ganama subii foddaa kutaa ciisicha koo saaqeen tiidalaale hin bariine dukkana sodaachisaa uumamni marti calliseera simbirrooliin weedduun irribaa nama dammaqsanillee ofumaayyuu kan dammaqan hin fakkaatan magaalaan Finfinnee afuura calleensaan haguugamtee ofirratti mugaa jirti barii subii sana bilbilli koo ni caraanti nakaasi jettee gadooddi akkan uffata halkanii uffadhee jiruttan qaxxisee ka'ee bilbila koo kana kaasee halaw jedhe weellisaadhaaf sa'a sanatti bilbilamuun yoo waan haaraa hin taanillee guyyaa sana garuu mataatu natti ulfaate irra deebi'een halaw jedhe kan bilbila sana naa bilbile Muktaar Usmaan ture ganama kanaan akkamiin naaf bilbilte hojiin keenya waaree booda miti ittiin jedhe miira irribaatiin ammallee iji koo lamaan gargariin saaqamne qalbiin kiyyas wal hireera waaree sana booda baandiin keenya galma Tagbaara Ediitti agarsiisa qaba ture hundumti keenyayyuu sagantaa sanaaf walumaan itti qophoofneerra Muktaar gaaffii ani gaafadhe odoonaan deebisin meetur deebiseen siif bilbila naan jedhee achumaan bilbilli sun cufamte. silaa waa'een Oromoo manaa ba'uu keenya malee deebinee galuun keenya hin beekamu maaltu dhalate laata jedhee otoon dukkana sana waliin guungumu bilbilli koo xiqqoo turtee deebitee caraante garuu hin kaasne gurri koo maqaa Oromoo ajjeefamee maqaa Oromoo ukkaamamee maqaa Oromoo hidhameef maqaa Oromoo baqa godaanee roorroo artiistotaa dhaga'u kan nuffite natti fakkaata haa ta'u malee nama waliin hojjetan waliin oolan waliin bulan waliin kaayyoo tokko jalatti hiriiran liphii ijaa gidduutti dhabuun immoo eenyumaaniyyuu onnee madeessa do'ii ta'een booda kanan dhaga'e mee akka kanattan ibsuu yaala kan bira turaniif kan ollaan dhaga'an naannoonni kireeffatee galu Shiroo Meedaa balbala mana isaa dura waca namootaatu dhaga'ama ni guungumu ni hasaasu takkas sagalee ol fudhatanii takkas sagalee gadi qabanii haasa'u halkan suubii sanaan balballi mananni kireeffatee galuu daddabalamee rurrukutame ifatee galee waan tureef irrinni isa fudhateera booda yoo rukuttaan mana isaa hammaatu miira irribaatiin utaalee ka'ee eenyu jedhee gaafate hojiidhaaf si barbaannee turre ittiin jedhan sa'a kamittuu hojiif barbaadamuun weellisaadhaa haaraa miti innis waan shakke tokkollee hin turre odoo waa hin turin sagaleen dho'insaa dhaga'ame sagalee meeshaa waraanaa jarreen barii suubii sanaan balbala isa bansiisan odoo inni irriba isaa hin fixatin gara irriba biraatti isa dabarsan eebbisaa addunyaa gooti mataan daabee battala sana gidduutti jireenyaa gara du'aatti godaane. Badaa gargariiti beenu qaxxaamuriiti dadhabdullee jiradhoo bakkariyaa qubadhoo beenu ka'ii. Beno,
Gargaarbana jiruko kafanai jiruko Lekena timar waya kode alaya benukai Sanko jiruko bana ke gubamo kabana Dute aku zamana nagatika walabna benukai Akka lakkoofsa sa'aatii biyyattiitti bari'uuf sa'a 4 daqiiqaa 10 ture. Bilbiloota natti bilbilamaa turan keessaa inni tokko yoo waan ta'e kana natti himu gogeen hafe. Bilbila fuudheen deebisee gara Muktaar Usmaanitti bilbile. Bilbila hedduutu naaf bilbilamaatti jira Muktaar. Waan kun maalin jedheen Muktaariin gaafadhe. Qaamnis arrabnis kan narommaatti jiru natti fakkaata. Ergan bilbilee boodan irribaa si kaasee sinaasisuu hin barbaanne malee battaluman dhageessanattan siif bilbileem geetu naan jedhe. Otoon siran hundumti keenya hospitaala Minilikitti wal argine. Isaan hidhattoonni wayyaanee eebbisaa galaafatan ajjeesanii dhiisanii deeman otoo hin taane reeffa isaa fuudhanii baasanii gatan. Kan reeffa du'ee ciisu arge ambulaansii bilbileessu waan namoota biroo turan. Hospitaala Minilik yoo geenyu reeffa hedduutu kutaa reeffaa keessaa lafa ciciisa. Namtichi hirreensaa amma gudeelchaa ga'u balbala banee ol nu galche. Kanneen balaa konkolaataatiin du'an, kanneen gara laafina malee ilma namaan ajjeesaman, kanneen jireenyi itti ulfaannaan ofiin of galaafatan. Reeffa hedduutu lafa diilal barandaa kophee namaa keessa darbe qaama dhanna namaa horfu sanar tarree nammanii haguugamanii ciciisanii jiru. Kanneen keessaa inni kan keessanii sagam nuun jedhe namtichi mana reeffaa. Isaan keessaatii eebbisaa addunyaa nu osoo hin taane namni guyyaa tokko waltajjii irratti daabeesaa arge ija dunuunfatee addaan baasuun ibdee ittiin ta'u. Baddaa gargariiti beenu qaxxaamuriiti daddarbillee firadhoo bakka yaa qubadhoo beenu kayyi beenu kayyi Gargaarbana jiruko kafanai jiruko Lekena timar waya kode alaya benukai Sanko jiruko bana ke gubamo kabana Dute aku zamana nagatika walabna benukai Harka koorraa uffata koo ol fudhadheetan sa'aatii koo ilaale. Waaree booda sa'a 7 walakkaa jedha. Qe'ee eebbisaan jiraataa tureef lubbuun isaas hammeenyaan itti dabarse san Shiroo Meedaan jira. Qe'een sun gabaa markaatoo fakkaateera. Bakki ijaajjan hin turre. Barattoonni yuunivarsiitii kiiloo 6, barattoonni yuunivarsiitii kiiloo 4 kanneen biroos guyyaa sanaaf mooraa isaanii Shiroo Meedaa akka godhatan fakkaata. Uummatni Oromoo Finfinnee keessa jiraatu iyya dabarsaa jedhe gadda kana gurra wal buusee yaa'ee achitti wal ga'eera. Kara deemaan illee yoo waan saabitaatti galee iyyaafatu si'a meeqa gurra na bu'ee jira. Yoo jedhan ilmi dhiiraa garaatti bo'aa jedhu miti. Imimmaan keessa ija kootii foolatu. Isa andaara agartuu koo uwwisee akka lolaa gannaa dhufee qaroo ija koo keessa guute abboommachuu dadhabeetan dhangalaase. Imala daandii du'aa irratti
galaan eebbisaadhaaf qabu imimmaan koo qofa waan ta'eef maaliifan itti qusadha jedheen hanga hiddi ija kootii wal guuree mataan na dhukkubuttan arganii imimmaan koo lolaase. Garbana jiruko kapanae jiruko Dekene timarwaya kode alaya denukai Santo jiruko bana ke gubamo kapana Dute asu zamana nagatika wallabna denukai Guyyaa san ana qofaanatti fakkaatee ture. Edaa kan kufee lafa gangalatu, kan abootteen keenya manaa tumatu, kan boo ija lamaan hirqinfatee harqeeman karaatu. Dhiira meeqatu ture. Eebbisaa addunyaaf sunuutti xiqqaata. Jabaadhu ilmoon dhiiraa akkanitti hin boo'u. Garaatti kulkulfata malee. Kun immoo booreedha naan jedhan namni tokko. Gama bitaa kootiin gatiittii koo raasanii dhuguma booreedha. Osoo imimmaan riqicha taanaan eebbisaa deebisee imimmaan uummata Oromoo guyyaa sana dhangala'e Oromoota hanga arraatti lubbuun dhibaman mara kan deebisu ture. Garuu imimmaan waan falan taaneef otoo onneen na keessaa dhidhiittatu otoo booreen wixxifatuun miira koo obsaan adabadheen karoora sattaanuuf yaaduu qabe. Boordii fi hojii raawwachiiftuun waldaa Maccaatiif Tuulamaa weelliftoonni baandii bilisummaatiif baandii gadaa akkasumas uummati Oromoo naannoo Finfinnee bakka sanatti wal ga'anii yeroo guyyaa gaddaa akkasitti wal jajjabeessanii wal bira ijaajjan ammoo dura eebbisaa addunyaa keessaan balaqqee tokkummaaf jaalala uummata keenyaatu hamilee koo haaromse. Sagantaa inni ittaan reeffa obboleessa hiriyaa keenyaaf saayiba qabsoo bilisummaa Oromoo eebbisaa addunyaa gara biyya dhaloota isaatiitti geggeessuu ture. Qabsa'aan ni kufa, qabsoon itti fufa jennee nutis sanaan booda gara sagantaa addaa isa tagbaareettiitti isaan ija dhabeeyyii qopheessan irratti argamuutu nurratti ture. Hojiin weellisaa Oromoo silas hojii qabsoorra maal caale? Kan ajjeesamnus, kan hiraarsamnus, kan hidhamnus, kan biyyaa godaannus kanumaaf ni ture. Nuti soo qabsoorra jirra. Qabsoof duunas. Dur yoo qopheessin weelluu wal make qopheessina ture. Guyyaa sana garuu weellistoonni hundinuu kan irratti walii gale weelluu qabsoo qofa ture. Biyyeen ittaa salphatu malee wayita sanatti kiyyaa suuraa beeksisaa baandii gadaa ture. Sagantaa isaan ija dhabeeyyee argamne sanarratti yoo beeksisu imimmaantu maddii bitaaf mirgaarra dhangala'aa dubbata. Santo jiru gubannaa kee gubamoo qabbanaa Dutee absuu zammanaa nagaatti kaa wallabnaa beenu kayi beenu kayi Murtaa'een dura reeffa eebbisaa addunyaa geggeessinee waan gamanatti deebineef namnuu keessatti hirqinfatee boo'aa ture. Sagantaan sun ammoo kan kottaa wal geenye haa boonyuu jennee fakkaata. Boo'ichi gadda wawwaannaaf booree meeshaa muuziqaatiin qindaa'e. Jechi kiyyaa guyyaa sana kan onneef kan booree ture. Inni eebbisaa mudate. Sa'a kamittuu hunda keenya mudachuu mala. Haa ta'u malee baqa yookaan sodaa du'aa boodatti hin jennu. Akka Oromoo tokkotti wareegama barbaachisu kaffaluuf yoomuu boodatti hin deebinu.
jechuudhaan guyyaa sana weellistoota Oromoo qabsaa'ota sagalee isaanii rarraafatanii akka meeshaatti dhimma itti ba'an ta'u otoo bo'uu ibse. Eebbisaan du'e torban 3 darbeera. Haa ta'u malee yaadannoo inni nu keessatti dhiisee darbe ka torban 3 gidduutti badu otoo hin taane hokkayyuu nu keessaa hin badu. Sagantaan waldaa Maccaatiif Tuulamaa kan ji'aa eebbisaan du'e torban 3ffaa irratti mana barumsaa Tagbareediitti qophaa'e. Qalbii fi yaada gargar tamsa'een dirree kubbaa harkaa mooraa mana barumsichaa keessatti argamu keessattan meeshaa muuziqaa qindeeffataan ture. Dubartii bareedoo naatoon bifa isaanii namatti tolu. Gurbaa eebbisaa addunyaa fakkaatu tokko harka qabatanii yoo achi as deemaa natti dhufan onneen kiyyana dhikkifatuu eegalu. Sababaa yaadi eebbisaa keessa koo jiruuf gurbaan xiqqoon kun eebbisaa natti fakkaate moo firooma qaba laata jedhee otoon keessa kiyya xukkaanfadhee gungumu ana bira ga'an. Yoo nagaa na gaafatan anillee akkuma Oromoo tokkotti akkanatti bitaacha'u ta'een nagaa naa dhiyaateef deebii quubsaa kenna. Booda garuu jechi afaan dubartii sanaa keessaa ba'e akka bakakkaa bakkan jirutti gogsee na hambisuu ga'e. Gurra koo keessaa dabalee daddabalee na dhiise. Ofiin shakki. Dhala koo ani harmee eebbisaati. Wal barii inni kun ammoo eegoo eebbisaati naan jedhan. Ilma isaanii sana waliinis wal na barsiisan. Dhaamsan qaba dhala koo. Dhaamsa uummata kana biraan ga'uu barbaadu tokkoon qaba naan jedhan. Harmeen eebbisaa oliif gadi kaannee waltajjii mijeessinee gara waltajjii sanaatti isaan afeerre. Gootummaan eebbisaa harmee isaa keessaallee akka balaqqeetti calaqqisa ture. Eebbisaan du'e walga'ii ji'aa isa jalqabaa waan ta'eef uummati diida sana ijaajjee jiru cabbii biyya kanaa kan lafa haguugee mul'atu fakkaata. Bakka ta'an osoo hin taane bakki ijaajjaniyyuu hin turre. Yookiin yaa suuraa gara waltajjiitti achi ba'ee hiriyaa keenya torban 3 dura nu dhiisee godaane eebbisaa addunyaa haatisaaf obboleessisaa eegoon har'a dhufanii nu gidduutti argamu. Argamuu isaanii qofa osoo hin taane immoo dhaamsa uummata keenyaaf qabatanii waan dhufaniif isaaniinan gara waltajjiitti afeera jedhu uummati iyyaan lafa dammaqse. Waltajjiin sun waa biraatti jijjiirame. Afoo kootii gurbaa dargaggeessi tokko of wallaalee otoo boo'uu kufee namooti kaasuuf carraaqaa jiran. Otoon isa jennuu dirree boo'ichaa ta'e. Al tokko na caqastuu dhala koo maaloo na dhaggeeffadhaa jedhan harmeen eebbisaa. Kan du'e ilma isaanii otoo ta'ee jiru isaan uummata jajjabeessuu qaban. Gooti gadameessa isaanii keessaa ba'e bara lubbuun jiru san jaalala uummataa inni horate ilaalaa akka uummati obsaan isaan caqasuuf irra deebi'anii ammas gaafatan. Ilma koo jedhan harmeen eebbisaa addunyaa. Ilma koo barii barraaqa suubii keessa ajjeesan. Kan eebbaa koo ajjeesan itti fakkaate malee garuu eebbaan koo hin duune har'allee lubbuun jira. Akka inni du'etti otoo hin taane akka inni daranuu qabsoo jabeessetti akka ilaaltan hin barbaada ilmaan ko. Ani immoo eebbaa koo isin keessattan ilaala jedhanii waltajjiirraa bu'an. Kan koo jiruun gubannaa kee gubamoo qabbanaa. Duutee asuu zammanaa nagaatti kaa wallabnaa deemu kayii. Dhugaan har'as eebbisaan hinduun onnee uummata Oromoo hundaa keessa jira. Kanaaf har'as maqaa eebbisaa kaasna. Kanaaf waa'ee isaa odeessina.
kanaaf yoo walleelee isaa dhageen onneen nu ijaacha hangasitsu nama barruu kana katabee naa hiixate hiriyaa eebbisaa kan baratis waliin ture har'as yaadisaa keessaa qulqullaan barreeffama kanaan kan nu yaadate weellisaa Geetuu Lammii yookaan Guutuu hedduun si galateeffadha nagaa. Tapa gangalate Tangkondo amu La la tadete Simboi na yoko Andina warana Utubati nafnu Wadi wajinkana Adili rambosi Lapa gangalate Tangkondo amu La la tadete Simboi na yoko Andina warana Utubati nafnu Wajib aja bote wananya dodabe asane rampatu wanante sadarbe ayo ko bontuko nada galato rana nanyate Sadakaku Bela ede bote Pananya tusdabe Asane rambatu Wanangke sadarbe Ayo ko bontuko Nada di galato Nyate Duna sadakaku Kirana nyate Duna gabaku Sako dinar gusale Sasab me sako dinar gusale Ande mera yo mode jabe pade Ande mera bo mode jabe pade Sasab me sako dinar gusale Sasab me sako dinar gusale Ande mera yo mode jabe pade Ande mera bo mode jabe pade
Basati bora pateni daga tirkade gara mollata sangala kawe kokude Basati bora pateni daga tirkade wotona romya sangala kawe kokude Basati bora pateni daga tirkade wotona dambi sangala kawe kokude Basati bora pateni daga tirkade kael sololo tigala kawe kokude Kata sab में साको दिनार गोतले kata sab में साको दिनार गोतले अंडे मेरा यो मुझे जब पते अंडे मेरा को मुझे जब पते kata sab में साको दिनार गोतले kata sab में साको दिनार गोतले अंडे मेरा यो मुझे जब पते अंडे मेरा को मुझे जब पते Belai toro kaduge akai ngate dia kombede somsada kawe kokude Dore nili kolo kai kuponare dia kokonder sama wage ade Kadali bora padenu dagatir kadenu garamolla ka sangada kawe kokude Kadali bora padenu dagatir kadenu matawala bu sangada kawe kokude Ekonomi Oromo pembiyana jirtan Asia Eropa Amerika jirtan dan kedapatnya akan mengadakan Yole Bogornisi akan mengadakan Ya umat Oromo Dino jia rabat batu kamalu bisan ratu wali wala matu ko wali kipatu rakko balino piya lagatu matu mea budika kapuma jadeka kana korisa